Guyyaa baruu maal gochuu? Sa'aatii meeqatti qabattan? Sa'aatii meeqatti qabattan? Sa'aatii meeqatti qabattan? Sa'aatii meeqatti beellamtanii? Sa'aatii meeqatti beellamtan? Haa? Caraani keessaa bidda nyaadhu. Isaa namni lama gaa qabudha. Orra zirbeelemeeya. Harka ol kaasaame. Mee harka keessan qabaa gara kootti. Harka kee kanarra ibidda Waaqayyoo buuseera. Harka fuudhaan jirtu ibidda Waaqayyoo harka kee irra buuseera. Ibidda Waaqayyoo harka kee irra buuseera. Harka kaasi gara kootti ibidda Waaqayyoo harka kee irra buuseera. Ibidda Waaqayyoo harka kee irra buuseera. Harka kee irra buuseera. Mee harka qabaa gara kootti nan arga ammas tokko birrii irratti hojjechiisanii qarshii waliin makaniitti kennani. Qarshii irratti hojjechiisaniitu qarshii waliin makaniitti kennani. Qarshii waliin makaniitti kennani. Irratti hojjechiisaniit akka ishiin hin beeknetti jedhanii qarshii waliin makaniitti kennani. Innis lafa dhaama. Hin naafattu innis lafa dhaameen jedhe. Harka kaasa gara kootti. Ibidda Waaqayyoon harka kee qabeera. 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 Namni nadu biyya kana birrii namatti kennu jira. Katama dhimma jira maan jiru sirriidha. Yaa harka kaasaa gara koo. Birrii du'aaf kennamu keessa makaniitu birrii irratti hojjechiisanitti kennan. Hinduutu hin jiraatti isheen. Dubbadheera hinduutu hin jiraatti isheen. Hinduutu hin jiraatti isheen. Humna dhiiga oolichaatiin harka kaasaa gara kootti. Harki kee kun har'aa kaasee ibidda Waaqayyoon qabameera. Ibidda Waaqayyoon qabameera. Ibidda Waaqayyoon qabameera. Ibidda Waaqayyoon qabameera harki kee. Nama sincina jirurra harka kaati cal jedhaa ija walitti qabadhaa. Nan argaa qarshii jiru keessa qarshii 5 irratti hojjechiisaniitu qarshii 5 irratti xibaaranii waliin makanitti kennan. Hinduuti jedhanii eegu gadda teessi jedhanii eegu afura ekeraa. Lafaan ija walitti qabadhaa sin. Yeroon kenninaafi ija walitti qabadhaa. Sitti dhufe Yesus. Sitti dhufe Yesus. Sitti dhufe Yesus. Yesus sitti dhufe, sitti dhufe, sitti dhufe, sitti dhufe. Sitti dhufe. Sitti dhufe. Faana ishii keessaa akka ibiddaatti guba ishii kana. Faana ishii keessaa akka ibiddaatti guba yeroo tokko tokko. Faana ejjannaa ishii keessaa akka ibiddaatti guba. Akka ibiddaatti guba. Akka ibiddaatti guba. Kun iddoo jirtu. Kun iddoo jirtu. Kun iddoo jirtu. Tokko. Lama. Sadi iddoo jirtu. Daa'ilamaan. Daa'ilamaan umurii giddu galeessaa irra jirti. Dargaggeettiidha ishiin kun. Dargaggeettiidha umurii giddu galeessaa irra jirti. Bifti ishii ifaadha. Ifaadha bifti ishii. Horra sika tajiira reserele vehelemeya. Daa'ilamaan iddoo jirtu. Sitti bu'ee biddi, sitti bu'ee biddi, sitti bu'ee biddi, sitti bu'ee biddi, sitti bu'ee biddi. Kun lafa dhaa giddiin qabinaasa waaqan gargaaruu kadhadhaa. Umurii giddu galeessaa irra jirti. Amma biddi Waaqayyo lafaan dhaa. Ajajeera akkasiin dhaabbanne. Miila ishii laaffiseera. Miila ishii laaffiseera. Ila gidduun akka nama irriba fudhate fuudhee deemee of jabeessiti. Amma wallaalchisi lafaan dhaayi. Dhaayi lafaan. Dhaayi lafaan. Daa'ilamaan. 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 Of danda'a dhaabbadha akka mirkanne amma laafteetti nan arga. Laafteetti nan arga jaaforaati. Daa'ilamaan. Tokko, lama, sadi. Sitti bu'ee biddi. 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 Lafaan dhaamma. Daa'ilamaan hafes. Nadhiiga walichaan. Calan jedhin calan. Calan ila ala dhaabbata qaba kaasaa ila duubas rebeesika yiila bahasee fida kaasaa filachuu dandamatti qaba kaasaa calan jedhin humna dhiiga oolichaan calan jedhin calan ibidda nyaadhu meerra inni duubaa kufe tokko kottu jedhin kottu hin jedhin humna dhiiga oolichaan kottu. Harka ol kaasaa. Waaqayyo jira jedhaa sagalee guddaadha. Maal jettanii? Dubbadhaa sagalee guddaadhaan.
Kottu maqaa Yesuusiin. Kottu gara kottu. Kadhattuu dandeessanii moo dadhabdan? Hin kadhattu? Nama lama tafe haa hiikamanii? Mee harka sochoosaa haa hiikama warri jettan? Kadhadhaa gasina eebbisu. Nama lama tafe inni isu ammas Yesuus gooftaadha. Otoo sagantaati amma ganaan sagantaa biraa bulchoftuu deeman beeku. Kamisa sagantaan biraa jalqabameera. Ay lamaan kottuuti. Harka ol kaasaa. Namni ta'u akka hin argamne mee. Inni barumsa soo ta'e hin fayyita gindin qabin amanii dhaabbadhuuti. Mee ameen. Ammas dargaggeettii tokko nan arga. Dargaggeettii bifti ishii diimtuu taate. Dargaggeettii tokko nan arga. Dargaggeettii shamarraa tokko nan arga. Rabaasee rileebee henimeeyya. Waan ishiin hin barbaanne xibaaranii gara ishii fidanii. Lafaan iddoo jirtu. Lafaan iddoo jirtu. Tokko, lama, sadi. Lafaan. Egaa akka malee lafaan naa. Lafaan. Kennaa wayii kennaniif irratti hojjechiisanii kennaa kennaniif hin beektu isheen. Kennaa kennaniif sixootaa jedhaniitu irratti hojjechiisanii kennaniif. Lafaan iddoo jirtu. Lafaan iddoo jirtu si ajajeera maqaa Yesuusi. Maqaan Yesuus Kiristoos si qabeera. Maqaan Yesuus Kiristoos si qabeera. Si qabeera. Si qabeera. Si qabeera humna dhiigoolichaa. Harka nama sincinaa irra jiru irra kaa'ar. Egaa namni kam akka hin hirkanne akka hin teenye of danda'a dhaabbadhaa. Nama lama tafu isaan kana lafaadhaa. Ija walitti qabadhaa ka warri nu ilaaltan adaraa keessan maali isinumaaf hin iyyaban. Lafaan. Inoksisa ishii bifti ishii diimtuu taate kana inoksisa. Rifeensi ishii inoksisa rifeensa ishii keessa deema. Inoksisa rifeensa ishiitu baay'ee oksisa. Akka foroforiitti rifeensa ishii oksisa garuu foroforii miti ergamatti ergamee jiru jira. Waan ishiin hin beekneen kennaa fidanii dhufanitti kennanii. Jaalala fakkeessanitti kennanii. Irratti xibaaranii fidanii dhufanii. Nan diiga humna dhiiga Yesuusi. Harka ol kaasaa. Lafaan si'a jedheera. Lafaan maraachu malee biraan deebi'u jetta. Eessatti maraachita bidde Waaqayyo irraa si'a maraachu.